Ummata almuslimiina gaarin wal ajajanii hamtuurraa wal dhoorkuun min asbaabi annasri wattamkiini, sababaa injifannoo arkachuudhaatii fi sababaa Rabbiin dachii tana keessa namaa mijjeessee nagayaan jiraachuudhaan namaa kana akka raawwatu taasisu abbaa manaati. Ati bobba'ee galaa tokko maalumaan Rabbi si godhe ka mana nafaqaan sirra jirti, ammoo wanni mana kee keessa raawwatamtu quban qabdu. Maalumaan dayyuusa dhiira heefee dhiiraa Rabbiin mana guutee hamtuu irratti kanuma wallaalee wal dhiisu annan naynee waynaan gaafa taa'u ummata ju walumaan badayya. Wa inna Allaha laqawiyyun aziiz. Ummata hamtuurraa wal dhoorku san isaanii tumsuurra Rabbiin dandayaadha. Ol qabanii gudeeda irra kataban. Udeeda irra kataban ka hin hinaafne haadha manaati jeeqa tanaa wajjin mana galu. Mee obboleessoo, siirii godhuu miti. Aboo, haadha mana keetii namni harkaan qabu yoon hinaafne. Ati dayyuusa jettiin shari'aan Islaamaa. Dhiira guutuu tan ta'in ta nyaachiftee horsiisuu malee mana keessa quban qabne. Haati manaa eessa ooltee ta quban qabne. Ilmaan kiyya ni salaatan moo ta hin salaatanii ta quban qabne. Hoggansa Rabbiin isiirra kaa'e. Maalumaan mootummaa akka Hayilamaariyaam islaamaa jirtu osoo islaamni jiru, ummaaleen teenya, haadholeen teenya mana manatti kabiir xonkaa'een biyya biraarraa fidamee magaalaa teenya. Islaamni tanaaf waan hinaaf. Maaluma islaama qalbiin isaa keessa duute Rabbiin islaama. Warra siirii dalagu maallaqaaf jecha magaalaa teenya keessa galee siirii dalaga. Biyyaa yaadeetii miti, ifii misoomu jira. Maati as taa'een magaalaa biraan mana jaarata. Maallaqa asiisirraa walis sassaabbata. Hawaasa kan akka isaan wal hin feene wal jibbisiisa. Akka obboleeyyan walin rakkaan, haati manaatii fi abbaan manaa akka wal shakkan, biyya biraatii asit dhufee biyya teenya balleessa. Sa lacceelloo biyyaallee waan qabdanii yoo aakhiraallee qabrii fedhuu baattan, duniyaa tana lacceelloo biyyaa tana maa jibbitan? الحمد لله على فضله وإحسانه، جعل هذه الأمة خير أمة أخرجت للناس، تأمرون بالمعروف وتنهون وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له يؤتي فضله من يشاء والله ذو الفضل العظيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث أمته على القيام بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لما في ذلك من الخير العظيم والنفع العميم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أمة الإسلام، فإن خطبتنا اليوم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Akkana jaa khutbaan keenya kaarraan tanaa gaarii wal ajajanii hamtuurraa wal dhoorkuu waan juurraa haasa. اتقوا الله تبارك وتعالى، ربي صدادا، واعلموا أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أعظم صفات المؤمنين. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, gaarii wal ajajanii hamtuurraa wal dhorkuun mallattoo muumintootaarraa mallattoo guddoo takka. وتركهما، gaarii wal ajajuu dhiisanii taa'uun، من أكبر علامات صفات المنافقين، mallattoo munaafiqaarraa tarra guddoodhaati. Hamtuu irra jiranirra wal dhiisuun munaafiqummaarraa. يقول الله تعالى: المنافقون والمنافقات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Rabbiin akkana ja: munaafiqtoonni dhiiraatii fi kadharaadhaa gariin isaanii jaalalloo gariidhaati. Wanni isaan itti wal ajajan hamtuurraa, يأمرون بالمنكر، gaarii wal ajajan, karaa hamtuu qofa wal qajeelchan. Isaan gaariirraa wal dhorkaniiya. Munaafiqtoonni hamtuurraa gaariirraa wal dhorkanii karaa kay hamtuudhaa wal qajeelchanii jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. وقال رب العزة والجلال، sifa mu'minaa yoggaa dubbatu: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، mu'mintoowwan dhiiraatii fi kadhalaadhaatiis gariin isaanii jaalalloo gariidhaat. Hamtuu walii hin fedhan, gaarii wal ajajaniiti hamtuurraa wal dhorkaniiya. ويقيمون الصلاة، mu'mintoowwan dhiiraatii fi dhalaa salaataas ni salaatan, zakaallee ni kannatanii qaalii Rabbii rasuulaa godhanii ja. أولئك سيرحمهم الله، warreen hamtuurraa wal dhorkanii gaarii wal ajajan kana, ummata kana Rabbiin isaaniif rahmata godhaaya. Ummata almuslimiina, gaarii wal ajajanii hamtuurraa wal dhorkuun من أسباب النصر والتمكين، sababaa injifannoo argachuudhaatii fi. Sababaa Rabbiin dachii tana keessa namaa mijjeessee nagayaan jiraachuudhaan namaa taate. Hamtuurraa harka wal qabuun akka Rabbiin dachii tana keessa namaa mijjeessu namaa taasifte. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha. Wala yansuranna Allaha man yansuruh. Kani Rabbiin tumsuufu warra isaaf tumsuuf. Nama diin Rabbii bira dhaabbatuuf kan Rabbiin tumsuufu, bakka shari'aan cabxetti warra shari'aa Islaamaa kara deebisuuf waan hin taane nama ummata keessa dalagu. Nama diin Rabbii bira dhaabbatu hawaasa keessa hamtuu dalagee yoo san bira dhaabbatte, Rabbiin hawaasa san ni tumsaaf. Ummata hamtuu irratti kanuma wallaalee wal dhiisu annan naynee waynaan gaafa taa ummata ju walumaan badayya. Wa inna Allaha laqawiyyun aziiz. Ummata hamtuu irraa wal dhoorku san isaanii tumsuurra Rabbiin dandayaadhaya. Akkuma amma arkaa jirru fi haala fi biyya teenya keessatti, magaalaa teenya keessatti, islaamnummaan fala dalaguudhaan, sihiriidhaan, waan biraa masgiida yaa'aa fala dalagee mana kabiira fidatee yookaan kabiiruma tokko bira ganda keessa taa'a, haadha manaatii fi ifiifillee harawaaccatee maallaqa achi geessee sihirii dalaguu tana warri beekulleen itti wal dhiisu, warri abbootiin gandaa kasilaa biiti ganda nuu eegan jetteenillee maaltu isin naqa je'ee oofaa namarra baasu. Kuni hamtuurra wal jabeessanii gaariirra wal ajajuu dhiisuu jaama. Isiniif galaami, dargaggoon Islaamaa waan kana yoo dubbatan fitinaan nu tuqa jaanii cal jechuu. Kuni hamtuurra wal deeggaruu jaama. Waan hawaa sihirii wallaahi summa wallaahi biyya balleessiti. Tokkummaa hawaasaa diidi. Biyya addaan facaafti. Wajji jireenya jaarsaa jaartii jalqaba balleessiti. Saniif ummanni Islaamaa waan kanarra waan caal. Wal-amru bil-ma'ruufi wan-nahyi anil munkari ummata al-Islaam. Gaariin wal ajajanii hamtuurraa wal dhoorkuun min a'zami asbaabi najaati min al-'adhaabi. Qixaaxa akhiraa duraa irra guddaa wani nageena obaasu gaariin wal ajajanii hamtuurraa wal dhoorkuudha ummata al-Islaam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata warra Banuu Israa'iil irraa yoggaa dubbatu, falammaa nasuu maa dhukkiruu bih, yogguma isaan irraanfatanii waan isaan yaadachiifaman, anjayna alladhiina yanhawna anis suu, warra hamtuurraa nama dhoorku nuti nagaya baafneeti, wa akhadna alladhiina zalamuu bi'azaabin ba'iisin, warra badii dalagu san azaaba nama laaleysaa ta'een isaan qabne, bimaa kaanuu yafsuquuna, sababaa qaalii Rabbii irraa ba'uu isaaniitiif jecha. Gaafa namni hundinuu dilii irra calje, badii bi hawaasa keessa deddeemtu, hawaasa keessa dalagamtu irra gaafa namni hundi annan nannayne je'ee ifumaa cal je'ee deeme, ganda kana hunda, biyya tana hunda macsiyaan azaabni walii ni qabata. Rabbiin yoo ummanni warri ganda keessa jiru waan san irraa dhoorke, ummata san qofa badiidhaan lafarraa balleessina jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Saniif falawlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyyati yanhawna anil fasaadi fil ardi illaa qaliilan mimman anjaynaa minhum jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Hamtuurraa wal dhorkanii gaarii wal ajajuun faayidaalee hedduudha qabdi. Akkasuma mallee kheyrii sii fidduu fi hamtuu sirraa ooftu qabdi. Ummata Islaam, gaarii wal ajajuu yoggaa jennu maali dhiiroo isiin waan ikiyaan likulli maa yuhibbu Allahu wa yardaa, cufa waan Rabbiin jaalatuuti. Jechaan tahus, dalagaa gaariidhaan tahus, gaariin wal ajajuu jechuun hujii waa dalayduu, waa afaanii waan gaarii dubbatteetti nama ajajjuu dalagaa gaariidha jaamti. Ammoo munkara jechuun waan shari'aan jibbitu, waan amantii Islaamaa balleessu. Kunis waan kullamaa yakrahu Allahu wa yanahaa. Munkara jechuun cufa waan Rabbiin jibbuu tan Rabbiin hadiisaa Qur'aana keessatti irraa dhoorkuuti. Wahuwa fi'ilun harramahu shar'u. Munkara jechuun waan shari'aan Islaamaa dalaguu isii dhoorkituuni jaan. Lizaalika tanaafi Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe. Man ra'aa minkum munkaran. Aboo ummata Islaamaa, isinirraa namni waan shari'aan jibbitu arke, falyughayyirhu biyadi, harkaan itti kutee haa oofu. Waan shari'aa Islaamaa balleessu yoo arke, falyughayyirhu biyadii, harkaan waa haa oofu. Fa'in lam yastaxii fabilisaani. Yoo harkaan humnatti dhabe, arrabaan arrabsee loleenii haa arrabaan biyya keessaa baasu. Fa'in lam yastaxii fabiqalbi. Yoo oofuu dadhabe, Qalbii isaatiin haa jibbuu wadhaalika ad'aful iimaan. Qalbiin jibbuun sun irra laaftuu iimaanaati jedha. Da'iifa iimaanaati. Nuti amma nu biratti shari'aan rabbii ni balleeffamti. Sagaggaalummaan haa dalagamtu. Siiriin ganda keessa haa dalaydu. Haati mana keetiilleen dalaydu. Xiqqolleen dubbatu ani hin goone je'eeti siirii sana akka isa mijjeessitu akka isaaf dalagaa tolchitu gammada taa'ee duuba. Haatee nama san harkaan oofisiin jetti maatii teeteenyaa maachi dhayxe jettee harkaan itti roorrisu. Yoo dhawamtellee shahiideedhaa baratti. Faman lam yastati man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi jechuun maali? Harkaan haa oofuu jechuun osoo dargaggoon islaamaa jirtu osoo islaamni jiru ummaaleen teenya haadholeen teenya mana manatti kabiir xonkaayeen biyya biraarraa fidamee magaalaa teenya balleessaa jira. Islaamni tanaaf waan hinaafu. Maaluma islaama qalbiin isaa keessa duute rabbiin islaama godheen jaabar. Islaama xiqqollee islaaminnaadhaaf hin hinaaf. Ka jaartii isaatiif hin hinaaf. Kun dayyuusa jettiin shari'aan islaamaa. Mee namni dhalaan dhalaa sai ol qabanii gudeeda irra kataban. Udeeda irra kataban ka hin hinaafne haadha manaati jeeqa tanaa wajjin mana galu. Mee obboleessoo siirii godhuu miti. Aboo haadha mana keetii namni harkaan qabu yoon hin hinaafne. Ati dayyuusa jettiin shari'aan islaamaa. Dayyuusa jechuun kana nama akkanaati. Nama faayidaa hin qabne jechu. Akkasumaa wajjin ni beeka walaa yunkiru. Hin inkaaru kanuma bira taa'a. Inumaa ni sodaataa'u. Kun iimaanni qalbii islaamaa keessa du'uudha jaama ummata islaam dhageeffadha. Fadalla haadha ladis. Hadiisni Nabi Muhammad dubbate kun akkana ja'a ala annahu yajibu ala al-muslimi inkaaru al-munkari bihaalin min al-ahwaal. Yoo jaalattees jibbitus waan shari'aan jibbitu waan shari'aa islaamaa balleessu inkaaruu baannaan ati isliminnaan tee rakkoo qabdi. Walaa yajuuzu lahu ridaa bihi. Warra shari'aa balleessu jaalachuun hin barbaachisu. Sodaattee illee mataa qaqqabuun hin barbaachisu nama waan san dalaguu wajjin. Saniif Ummatal Islaam munkara jechuun sihirii qofaa miti. Diliin hundi munkara jaamti. Salaata dhiisee taa'uun munkara jaamti. Bakka tanatti fa'inna ka'ee namni tokko yoo dandeettiitti hin qabaanne nama dandeettii waan san qabutti himeeti akka oofu taasisa. Famasalan indana rakkoo hedduun nu bira jira. Amma mana keenya keessa ilmaan hin salaanne dhalaalee hin salaannee jira. Ammoo itti gaafatamaan itti gaafatamni manaa abbaa manaa gubbaa jira. Namtichi kun ilmaan isaa salaataa jechuunii hin danda'u. Haadha mana isaa ibaadaa godhi jechuu hin danda'u. Munkarri guddaan mana keessa si taa'ee ibaadaa godhuu diduun millaa warra kafree irra taa'uu irra guddoodhaan hin jirre duuba. Namni mana keessa si taa'ee atillee wajjuma nyaattee isaan san masruuftee ka ibaadaa godhaan jenneen. Nabi Muhammad ammoo akkana siin jaa alayhi salaatu wassalaam muruu awlaadakum bissalaat. Aboo jarana ilmaan keessan salaatatti ajajaa bisabii waggaa 7tti. Wadribuuhum alayhaa li ashrin ijoollee ama 10 dabartee salaata dinnaan uleedhaan shaffisaa. Wafarriquu beeynahum fil madaayi. Dhiiraa fi dhalaa ciisa keessatti addaan baasaa jidduu isaanii. Ama 10 dabarraan ilmaanuma keessanuu huccuu takka jala ijoollee dhiiraa fi dhalaadha. Wajjiin hin raffisinaadha. Adaba dhabdi ijoolleen sheyxaanaatu haala hamaa barsiisaa jaa. Kuni dhaamsa Nabi Muhammad ummata Islaamaatiif dhaamu. Ajajni kun jiraachumaa wajjin abbaan akka waan itti gaafatamaan manaa isan tahini akka waan sheeyni irraa gaafatamu darastichi mana isaatii qaariyaa qabu akka waan irraa gaafatamu garii yookaan haati manaa akka irraa gaafatamtutti itti gaafatamummaa tana firraa mulqee bobba'ee galaan tokko numa deema duuba. Aangoon nama kanaa eenyu harka jirti? Abbaa manaa harka jirti. Yoo abbaan manaa dayyuusa ta'e hoo irrumaa gaafatama fuuldura Rabbiitti. وقال الله تبارك وتعالى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها أبو أبا منا أكنجا haadha mana keetii maatii tee warra hoggansa kee jala jiru ibaadaadhatti ajaji irra dawwame guyya tokkoon salaataa je'eeni ni gaheef irraa dhiis irra dawwamiya salaattanii jechaa ool ji'iin abalu zuurii salaatee asrii salaatee magriiba subii salaattee jii ijoollee hunda takka takka gaafadhuu siin ja'a. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walhijaara alayhaa malaa'ikatun ghilaadhun shidaadun laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Rabbiin akkana jedha yaa warra Rabbitti amane lubbuu teessan ibidda irraa tiisaa warra keessanillee ibidda irraa tiisaa ibidda qabsiisaan isaa namaa fi dhagaa teessan duraa baasaa dhaaya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana nuun jedha. لذلك وقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي محمد إذا كان جاء كلكم راعي وكلكم مسؤول عن رعيته. Hundi keessan itti gaafatamummaa qabdan. Waan itti gaafatamummaa keessanii sanirraa gaafatamuuf jiraattan fuulduree Rabbiitti. فيجب على صاحب البيت، أمة الإسلام، abbaa manaarra warri dirqama أن يأمر من تحت يديه، nama isa jala jiru ibaadatti ajajuu qaba. ويلزمهم بأداء الواجبات، dirqama Rabbiin isaanirra kaaye dalagammoon dalayne je'ee namni wa hujii tana seera Rabbii kana akka raawwatu taasisu abbaa manaati. Ati bobba'ee galaa tokko maalumaan Rabbi si godhe kamana nafaqaan sirra jirti, ammoo wanni mana kee keessa raawwatamtu quban qabdu. Maalumaan dayyuusa dhiira heefee dhiiraa Rabbiin mana guuteen jedhe. Arjaala ruwayjil jaaniin dhiira guutuu tan ta'in ta nyaachiftee horsiisuu malee mana keessa quban qabne, haati manaa eessa ooltee ta quban qabne, ilmaan kiyya ni salaatan mootanii salaatanii ta quban qabne, hoggansa Rabbiin isiirra kaa'e maalumaan mootummaa akka Hayilamaariyaam Rabbi isinii kanneessa ta namni biraa ajaju takka eessumaa Rabbi isinii kanneen jee. Ummata Islaam tanarraa dhoorka. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Mucaa kee ka amata 10 dabre salaata irratti ajajuu keetiif sumaa irraa gaafatam, sumaatu irraa gaafatam. Haadha mana keetii tan salaanne sumaa irraa gaafatam. Intala tee ta dardaraa wajjin karan taane deemtu sumaa irraa gaafatam. Maallaqa keetiin bilbilatti naqattee kara macsiyaa deemti. Haati mana keetii qabeenya kee wali corattee kara siiriitiin deemti. أنت تسأل أمام الله. Sumaa irraa gaafatamuu ta'an jee. Da'ii duraan maa fuuta? Da'iifa yoo taate maa kottoonfattee rafin? Waan hoggansan ta'in hoggansa namni fuudhan gahin fuudhuun qabu bara kataligaa akka Rabbiin jetti hoggansa gaggeessuu hin dandeenye. Aangoodha fuudhuun, hoo aangoo mana ijaaruun aangoo. Aangoo tana namni hin dandeenye soomana isaa walit dhaabee soomanuu qaba. Fuutanii dachii balleessitanii quduraa biraatiin ilma shari'aa balleessite. يا أخي فاتقوا الله ربكم، Rabbii keessan sodaadha. Rabbiin akkana jaa, hadiisni kun nama sodaachisa. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كلكم راع، cufti keessan, atis bar ilminis lubbuu isaa irraa gaafatamaadha. Eessa oolchite, eessa bulchitee irraa gaafatamtu. Bakka siirii, bakka farshoo dhayxe moon dhayne irraa gaafatamtu. Sakraana araada adda addaatiin xabi'aa ta'e maa balleessitaa irraa gaafatamtu. أمة المسلمين، ومن لم تكن له قدرة ولا وجب عليه أن ينكره بلسانه. Shari'aan Islaamaa waan hawaasa keessa jiru yoo dandeesse harkaan dhorkii sin jetti, tamana keetii keessaniis. Yoo harkaan dhorkuu dadhabde arrabaan if jibbisiisii biyyaa baasisiin jetti. Yoo arrabaan dadhabde, gandi hundi munaafiqa yoo ta'e, jibbii waan san ittiin dhiyaatiyyaa akkana siin jetti. Nuti amma qadrii kanninaaf, ummata Islaam. لذلك فإن لم يكن بلسانه سلطة يزيل بها المنكر باليد ولا يقدره على إنكار المنكر بلسانه وجب عليه أن ينكره بقلبه جاء. فإنكار القلب لا بد له، فمن لا ينكر بقلبه المنكر دل على ذهاب إيمان منه. Ummanni munkarri kan isaan keessa dalagamu ha qalbiin hin jibbine, akka waan humaa takka duraan ta'iniin nagayaan bobba'anii galan, ummata iimaanni isaanii laafaadhaat. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: فمن لم يعرف قلبه المنكر معروفا وينكر المنكر نكس فجعل أعلاه أسفله. كي علي بن أبي طالب رضوان الله عليه، namni waan hamtuu hamtutti hin beeyne, ha munkara hin irre, waan shari'aan jibbitu, wanni tu shari'aa teenya keessa dhoorkaadhaa kan beeyne, kuni nama qalbiin isaa madooytee dhukkubsatte, ha qalbiin isaa gamni gubbaa jala deebitee qalbiin harkaa ukkaamamte sanii. Namni wanni deemuun miilaan deema. Yoo miilli samin nama deebi'e mataan deemuun ni danda'ama. Nama qalbiin isaa harkaa cuqqaalamtee jedhe Ali ibn Abi Xaalib. عباد الله، وقد ابتلى كثير من الناس في هذا الزمان. زمن الراخي كان كيسا يردون نما مكرمي جرا، ولم يؤد كل منهم ما يجب عليه. نمو شريان سر كيسا دركما يسرقا الرخاء مخان جيسنه أكنمتا، أو صار كل واحد يلقى بالمسؤولية على غيره. Itti gaafatamummaa tana akka waan namni biraa qabu kanaaf irraa lakkaawa duuba. ويرى نفسه، lubbuusaa akka waan ifii nagaya antiyyaan bakka san hin dhaqu, hamtuun dalagu, ibaadaallee ittiin jira, ifii nagayaa ja kan manni isaa keeysi isa ona. حتى إذا أصاب البيت يرى المنكر في بيته. Yoggaa mana isaatti ol deebi'e waan shari'aan jibbitu hedduu mana keeysatti arka. ويرى أولاده يتركون الصلاة. Maatii isaa ta salaatan salaanne ol deebi'ee mana keessattiin numa arga. Walaa yaxduruuna aljam'a wal jum'aat. Joollee isaa ta salaata jammaas hin dhufne, ta jummaas hin dhufne numa arka akkanumatti duuba. Walaa yunkiru xiqqolleen hin kaaru joollee salaattaniillee waan ju'uun. Ma'a anna lahu sulxa alaa dhaalik. Kani aangoo isaanirra qabu mana isaa keessatti laakinnahu yanzuru ila al-aakhariina. Gara warra biraan laala tasaa tanan arku ta nama biraatichi laala inni weensa annahu al-mas'uulu amaama Allah. Sadhiiroo nuti fuuldura Rabbiitti ittiin gaafatamuu ta'a jechuu irraanfatee namni kun. Tan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an rayyatii ja'u san ni irraanfatee hiya. Walarubbamaa faqatta maraatibal inkaari. Inumaa sadarkaa inkaaruu irra bira kutee garii namaa biratti fayaasilu insihaabu taammu ma'a ahlil macaasi. Inumaa hariiroonsaa warra macsiyaa dalagu sanii wajjiin hariiroonsaan cimtuun inkaaruu dhoorkuu dhiisi hariiroo wajji dalaguudhaan wajji afaan taa'ee haasa'uudhaan isaan saahibuudhaan hariiroonsaa kara saniini ichi jirti. Dhagayi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jiru. Lu'ina warra banu Israa'el akkitti rahmata irraa fageeyfaman akkana jedhe. Lu'ina alladhiina kafaruu min banii Israa'iila alaa lisaani Daawuda wa Ciisa ibni Maryam. Warri banu Israa'el rahmata Rabbii irraa fageeyfamanii ja arraba nabi Daawud irratti ka Ciisaa ilma Maryam irratti maaliif? Dhaalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waan ajaja Rabbii khallafanii daangaa Rabbii tarkaanfataniif. Eeysa keeysatti? Kaanuu laa yatanaahawna an munkarin facaluuh. Hamtuu dalagan irraa wal hin dhoorkan isaan. Labiisa maa kaanuu yafcaluun. Wanni isaan dalagan sun waa hammaattee ya Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nabi Muhammadiin dhufeeti odeessee hadiisa Ibn Mas'uud keessatti kiyye. Lammaa waqa'at fi banuu Israa'iila. Warra banuu Israa'el keessa dilii yogguma argamte naatuhum ulamaa'uhum. Beeytonni isaanii irraa dhoorkaniiti falam yanta'u ummanni dhoorkamuu dide. Fajaalasuu fi majaalisiin firraa isaanuma keessa gad tatta'an. Ummanni guyyaa tokko itti himan dinnaan wajjuma tatta'an akkuma amma ati amata keessaa hoggaa soomanaa ilmaan keetiin salaataa jettu. Hoggaa soomanni bee salaatuu baatanii keessuma teessaa mire akkanuma wajji taa'ayya. Wawaakaluuhum washaarabuuhum wajji nyaatanii dhuganii je. Fadaraba Allahu quluuba ba'dihim bi ba'din qalbii isaanii Rabbiin wal fakkeesse beekaa fi wallaalaa isaaniitis qixaaxaaf wal fakkeesseet wala'anahum alaa lisaani Daawuda wa Ciisa ibni Maryam. Arraba Ciisaa ilma Maryamii fi Nabi Daawud irratti rahmata irraa isaan fageessee Rabbiin isaan alaaf. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي درا يوغا حديثا كان هيمو ciqilfateeti kana taa'u jira. Ol ka'ee taa'e eegana. Faqaala laa walladhii nafsii biyadi. Wallaahi Rabbi kakadhee Rabbii lubbuun tiyya harka isaa jirtutti isinii kakadhee jedhe. Hattaa ta'xuruuhum akka jara sanii kan taane warra badii dalagu kan isaan dhoorkitaniifuu haqarratti. Akka ummata sanii kan taane laaftu kan hin lakkoofne kheyritti kan wal ajajjaniifuu jee Rasuulli lafaa ol ka'ee taa'e. Inna awwala maa dakhala naqsu irruun bikkitti ummata seenu alaa bani akkitti seene warra banuu Israa'el irratti kaana rajulu yarqa rajula gurbaan ka'ee obboleessa tokko dhufa. Fayaquulu ittaqillaa aboo haraam waan akkanaan dalagin ja'aan wadac maa tasna'u haraam dalaydu kana dhiisi ja'aani. Fa'innahu laa yaxillu laka Wanni tun halaalii miti dhiisi ja'an guyyaa duraa yoggaa walitti dhufa warri banuu Israa'el jechu. Ammas yoggaa guyyaa borummaa yoggaa isaa akkasitti dalagu dhufe falaa yamna'uhu dhaalika. Hamtuun inni obboleessi gurbaan dalagu sun waa isan dhorku isaa wajji nyaatee dhuguurra isa bira taa'uurra falammaa fa'aluu dhaalika. Isaanilleen akkas dalaynaan Daraba Allaahu quluuba ba'dihim bi ba'din. Rabbiin qalbii garii isaanii wal fakkeessee qalbii isaanii hunda dhagaatti dhehee akka isaan fuuldura isaanii hin agarre godhe duuba. Qalbii isaanii goggoyse. Lizaalika ummata islaam. Saniif gaariin wal ayanyee hamtuurraa wal dhoorkuu barbaachisa. Waa jaaniba tokko qofaa miti, karaa tokko qofaa miti gaariin wal ajanii hamtuurraa wal dhorkuun. Waan hawaasa keenya balleessu. Biyyaan nu duraa bada yoo hamtuu tanarra wal dhiifne. Ma'siyaan biyya balleessiti. Shirkiin biyya balleessiti. Sihiriin biyya balleessiti. Namni salaata dhiisee akkanuma yaa'uun biyya balleessiti. Saniif nagaya biyyaa eeggachuudhaaf dura amantii teenya jabeeffachuun nurraa barbaachisa. Biyya takka waliin qabna nuufi faajirrillees. Namni biyyarraa lacceelloo hin qabne waan hin taane hunda biyya isaa keessatti dalaga. Saniif obboleessoo biyya duniyaa tana wajjiin qabna. Dachii tanallee wajjiin qabna. Saniif amantiillee wajjiin takka qabna. Hamtuurraa wal dhoorkuun teenya warra hamtuurraa wal dhoorku Rabbi nu haa taasisu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على الهادي الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa، اتقوا الله تعالى. Mee Rabbi sodaadhaa. فإن تقواه مناط كل خير. Sodaa Rabbii yoggaa jaan tana marsituu waa hundaati, waa hundaan marsiti. وسعادة في الدنيا والآخرة. Rabbi sodaachuun milkii duniyaa fi aakhiraan namaa taasifti. وقد يحتج بعض الذين يتركون الأمر بالمعروف. Namoota garii jira, warri islaa gaarii wal eeganii hamtuurraa nama dhoorkuurraa warri dhiisanii tatta'an. يقولون, warri garii jira, nuti tana nun nayne, nuun hin gaafatu, warra beekumsa qabuun gaafataa, sheekotii qofa gaafata jaanii warra taa'anii jira. ولا حجة لهم. Ammas warra juu jira: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Nuti teenyaa ifiichin dhaynu, abbaan godhe malasaati, kama dilii dalag malasaatii fi tiyyaani khayrittiin jiraa jee tasaa qofa qabatee nama kaan kafirraatti dhiisu jira. Dubbiin tun sin baaftuu jaan. لأنها تدل على أن من اهتدى لا يضر. Ikkitti yaadu, namni ifii qaceellaan, namni qaceele wanni takkalleen ifii antiyyaan gaariirraan jira, nan darartuu namni biraa ji'eetiif akkasii yaada namoonni garii. Duuba gaarin nama ajajuu dhiisuun بل هما من أعظم أنواع الاعتداء. Khayrin nama ajajjee ifii dalaydee gaarin nama ajajuun qaceelloo irraa olirraa takka. وتركهما من الضلال. Khayrin nama ajajuu dhiiftee taa'uun jallina irraa akka taate hubadhu. وأيضا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لا يسقط بحال، ولكنه درجات حسب استطاعته. Hamtuun nama ajajanii, hamtuurraa nama dhorkanii gaariin nama ajajuun nama tokkollee irraan kuftu, mata mataa namaa hundarra jira. Namuu hangatti gaafatamummaa qabu dandeettii isaatiin ajaja haa jennu malee. Gaaf tokko Abaa Bakr Siddiiq رضي الله عنه, Qeys ibnu Haazim kiyyee Abaa Bakr Siddiiq lafaa ka'eeti Rabbi faarsee, وأثنى عليه, faaruu Rabbi irra dhangalaasee akkana jedhe: أيها الناس, ummata Islaamaa jee Abaa Bakr Siddiiq, إنكم تقرؤون هذه الآية, aayata kana qaraataniiti, يا أيها الذين آمنوا لا يضركم من ضل إذا اهتديتم jechuu qaraataniit, وإنكم تضعونها في غير موضعها. Aayata kana bakka isin hin malle keeysan jee, akka namni irraa hin fahamne fahamii akka maleeti irraa hubattaniya. Maaliif jennaan, rasuulli bara akkana jee, rasuula Rabbiitiin dhagahee: إن الناس, ummanni tokko, إذا رأوا المنكر, yoggaa waan shari'aan Islaamaa jibbitu arkan, ولا يغيرونه, waan saniif khaynaafaan hoggaa isatti hin dhufne, أوشك الله أن يعمهم بعقابه. Ummata san qixaaxaan Rabbiin isaan wal ga'uudhaa sodaatamaa jee. Teenyaa nagee baana jettanii hamtuurra wal dhiisu, isin hundaa'u qixaaxa wal fakkaataadhaan Rabbiin isin qixaaxaaya. Ka callise callisuu isaa irratti osoo waan san oofuu dandayu, tanaaf Rabbiin isin qixaaxaa je'ee Abaa Bakr Siddiiq dubbate. Ummata Islaam saniif keenya bichaa qabannee wasana keenya eeggannee deemuun nun baaftu. Hamtuurraa wal dhorkuu qabna namuu hanga dandeenyutti. Saniif ummata hamtuurraa wal dhorku Rabbi nu haa taasisu. Warra biyya fi eeggatu Rabbi nu haa taasisu. Amantii fi warra eeggatu Rabbi nu haa taasisu. Saniif amantii teenya eeggachuu qabna, biyya teenya illee eeggachuu qabna. Hiyyumti keessaa'uu, sagaggaalummaan, sixiriin, hiyyuma wanni biyya buusaa waa lamaan kana. Falfalli abar hiyyuma biyya buusa, sagaggaalummaanis hiyyuma biyya buufti. Biyya tana misoomsuudha feena, biyya tana diiniin tolchuudha feena. Warra tanaan balleessuu barbaadu dhiiraa fi dhalaarra nurraa ta'a yookaan biyya teenya keessaa nurraa yaa'a jechuu feena. Irreedduu warra siirii dalagu maallaqaaf jecha magaalaa teenya keessa galee siirii dalaga. Biyyaa yaadeetii miti, fi misoomu jira. Maati as taa'een magaalaa biraan mana ijaarata, maallaqa asiisirraa walis sassaabbata. Hawaasa kan akka isaan wal hin feene wal jibbisiis, akka obboleeyyan walin rakkaan, haati manaatii fi abbaan manaa akka wal shakkan, biyya biraatii asit dhufee biyya teenya balleessa. Sa lacceelloo biyyaallee waan qabdanii yoo aakhiraallee qabrii fedhuu baattan, duniyaa tana, lacceelloo biyyaa tana maa jibbitan san? Biitii tun tanuma dheengadda dhiigarra waliin ganna hin sanii bar. Tajoolleen irra dhumte, biyya teenya gabrummaa naanurraa kaatu jenne saniimi. Sihiriin bar waan roorroo Wayyaanee irra hamtuudhaatii bar. Wayyaanee irra hamtuun sihiriin. Wayyaaneen alaayi nu fixxe. Sihiriin mana keessaa nu diigu jirti. Mana keessaa tokkummaa jaarsaa jaartii balleessu jirti. Rahimummaadha balleessu jirti. Yoo tun isinii taate wajjumaan fudhadhaa, Rabbiin ni gartan akka waliin nu dhaabbachuu jiru jechuudha. Kaambii araddaa teenya keessa sihiriin godhatteeti araddaa teenya keessaa tamsa'aa jirti ummata Islaamaa. Saniif yoo isinii taate irra caljaa. Alaa inni uballighukum, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Ani isinitti himeetiin jira. Jaarsi biyyaa, manguddoon biyyaa, qeerroon biyyaa, abbootiin gandaa ka mootummaadhaa wajjin walitti hidhaadhaa. Bulchaan keenya amma nama waan akkanaa, yoo waan akkanaa jira jedhan, biyya tana keessaa baasu. As keessaa warri irra lolu jira. Rabbi sodaadha. Rabbi sodaannee hamtuu biyya keessaa ofirraa baafnu isiniin jaa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمجرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.